Ani badane yaanne jaalallee sinadhammaane rabbitu wal nu goone biinukaa walitti hin taane jennaan nama akkasiitiin. Nama akkasiitiin. Ayii dhaggeeffatee lammiidhaan akkasumatti tapharraa baasee argitan. Ajaa'iba. Miila miila walitti hin taane. Dhiifama naan jettus imimmaan harcaasa. Hangaraan koonfayyuu na dhiisisin dhiisa. Ani badane yaanne jaalallee sinadhammaane rabbitu wal nu goone biinukaa walitti hin taane jennaan nama akkasiitiin. Nama akkasiitiin. Warra barate ba'u maatiin warra warra mootiitti siin hin jenne isaati. Wanni hundi isaanii haaraa miti yaa kee cinqii naman godhani. Intalli intalli dubartii takka cinaacha dhiirarraa dhiiraaf tolfamtee ni beeka warri. Warra qaree hin jettu warra ariifa wallahi Warra akkas. qaree warra qaree haqame wallahi billahi. Eegaa kun hogguu mucayyoodhaan jireenya keessiitu jiraatan nuti hin jiraannu jedhanii ni Sharaa wanni nama biraan naan jeeqa duuba sharaata hotel bira. Faamilii miira keessaa baame. Bakka sharaata isa makiinaa dhaquu hin danda'amu warra makiinaa ni ooftamu meechoo. Eenyutu nu wayi sharaata kana bira bakki jiru silaa keessa bareedu agarte. Wallahi billa qiimta kan bareedu galgala ana suma dhufa beektaa gisee dabbare. Giseen dalagaa Dhalaa irraa bee meeqa wayi. dhalaa meeqa isheenaa qubee nyaatu jira silaa duraan dubbifannee deemu turuu tokko. Wallahi. Ati Dhalaa bara meeqa deemtu waraabessan irratti dhala horii gorora deemsita. Du'aa godhadhaa murtii gosa rabbis nyaata. Murtii gosa argatte miti. Wallahi qaraniin argatte. Walitti taane. Dhalaa meeqa na barsiise nasraa. Erga biiftuun lixee gaaffii kee maal baasa? Dhiifama naan jettus imimmaan harcaasa. Hangaraan koonfayyuu na dhiisisin dhiisa. Ani dhiifame yaanne jaalallee sinadhammaane rabbitu wal nu goone biinukaa walitti hin taane jennaan nama akkasiitiin. Nama akkasiitiin. Ayii dhaggeeffatee lammiidhaan akkasumatti tapharraa baasee argitan. Ajaa'iba. Miila miila walitti hin taane. Ee wallahi bilbila kee nama hedduun na gaafate baay'ee wayii wallahi gaafa isaan ni beektaa? Dubartiin tuni nasraa Biinukaa qaaliidha. walitti hin taane jenneen. Arguu dandeessanii jiran baranillee. Dhiifama jidduudhaaniin bahe. Ay, Naziro, Commander, Yaa Commander, Nasraa karaa tana tii beeytee amma maal jette? karaa tana gaa waa hunda ni jirta, as jirtaa'u. Eegaa taraa tana Kana maal jimaa kana taate? jibaanee dhufna kaa'u amma. Haboo soddaa dhaqanii ziyaaruun waajibaa bar waajibaa bar Waajiba sunnaa waajiba bar wallahi. waajiba. Maal taate Waajiba hoo miciyoo miciyoo akkana bareeddu tana irraa fudhannee wallahi. duuba soddaa ziyaaruun bar waajiba. Akkasii nasraa teenya. Course. Maal godhu deema laata? Okay. Habiibi kiyya dhagaye reefu osoo waa dubbadhuu gabbuute waa'ee geema kaleessaati irraa dubbattee sanis Ee bar Abiiloo. geema sanirraa hin sii kaasaa dhagaye. ee Anaaf geema tokko obboleeyyan lama geema hojii taphatanii beeytaami. waliif yoon haaya. Kanaaf Mu'aaz wal dhabne malee geemaaf miti. Namni hedduun waan geemaa jechuun akkas godhee fakkaate. Dubbiin akkasii miti. Maaliif miidiyaatti baatanii Ambar araaramtan waan na kajuuf ammoo fakkaate numaan jaa. dhagaye miidiyaa baatanii maaliif araaramtan siif Mu'aaz warra jeef miidiyaarra wal lollee nama hedduu mufachiisne ifii qofa araaramnee callisnu namoota sanillee ni araarsine asumaan naa qabadhu jee. Qoy. Itti aansee maaltu dhufee Mu'aazii wajjin geema taphadhaa jaan. Geemni sun yoo taphanne gosummaa fida waan hedduu fida nama wal dhabsiisa. Nagaya buufne araara areera caalu san balleessa waan ta'eef hin taphadhuu jeetiin dide. Amma guyyubbaan Aleeksi faan jetanii kun faan duraanuu na barbaadanii beektaami. Fiigaa dhufee maal jee anaa wajjuu taphadhuuti mee akka namoota ulaalaa argeetantu geema si taphachiisaa Oromootamtu geema si taphachiisaa jee. Okay akkasii amarticha warra si jalaan dhagee miree waan gaafa kaan ati jetteen san amarticha warra kombolchaa yoggaa ati jettuun hin dhagee. Haaya. Achiin fidadhee amarticha na kottu hin jeen gaa yoo na wajji taphatuu feete boksiin feetus maaliin feetus jennaan akkasii geema guyyaa nuu qaban yoomitti guyyaa 17 jummaa ollee keessa sabtii galgala jechuudha. Ayyee wanti Abshir baanu abshir taphadhaa geemaa geemaa taphadhaa homaa miti. Lakki sii fi Mu'aazilleen an bar je'e bara katabee yoo ka agartu taate isaan isin lachuu obboleeyyan kiyya. Amma as miidiyaa kanarratti waa walitti የተኩስ ልውውጥ ሳይሆን walitti waa deddeebifachurra keessaa wal gorfadhaa jee kaniin jee tokko nagarreeti. Boosti kan goote argeen jiraanu. Murtii. Ijoo dubbisuu. So amma innilleen jaalala keessa jira, tana nurra waan guddoo miti. Naannoo wallahi gorsa naannoo mana si waa dubbatte. Isin Yoo ati waan dubbatte, ati siin beeka yaa akhi, waan feete dubbadhu, maa miti addumaan sii baase malee. Jechuun bar keessaa wal gorfadhaadhaa je'eetiin ani isin lachuu obboleeyyan kiyyaa, garuu tana boodaan misaa'ila kiyyaan isinitti gadhiisa yoo isin girrigirrii tana dhaabuu baattan je'eetumaan bar agartee jirti Nasraani. Girrigirrii dhaabnaa. Girrigirrii dhaabnaa, maali? Geema taphannaa kootu jee. Geemni immoo normaali, abbaan fedhee hojii bashannanee taphatee ni taphata. Yoonuma ammoo nama ganda tokko ta'e xiqqisho wal dhabbii ni fida. Abshir, homaa miti, geemallee taphachuun kanuma jiru. Geema warra Ameerikaattu taphata, warra biyya Awurooppaatti taphata. Namni keenya maallaqa maalii jechuudha, maallaqa argachuudhaaf yoo argate maal rakkoo jira? Namni kan haasala just is a survivor. Namni survive godhuudhaaf waan tokko they are survivors jaa. Nama wannin addunyaa kun hin galiniif hedduutu jira. Namni waan tokkoon maallaqa meek godhee geema isaa taphatu, maal isaa taphatu, survival. Yoo hin kennineef dhiisuma malee ebaloo akkana ta'e sanii miti. So kanaafuu gaa'ila gaarii isinii haa ta'u. Ijoolleen amma wal harkatte gaahee Nasraa teenya busy hin goonu. Namni hoggaa akkasii walitti dhufee nama gaariidha. Murtiin yoo kana dhageeffatu ta'ellee nama gaariidha. Jarjara qabaa, jarjara tokko qabaa malee murtiin nama gaariidha. Isaan beeka. Jechuun gaafaan dhufee, gaafaan jalqaba biyya tana dhufe kaniin isan arge, har'aa miti, waggaa meeqa dura jechuudha, koronaan booda jechuudha. Akkasumatti Rabbi rahmata isaa godhu, mucaan keenya tokko gaaf tokko makiinaan garaan galtee an laal akka torbaan tokko wajjin teenyee mucaa kana meedii irratti na beekanii, ijoollee teenya ijoollee dhummugaa takka wajjin walitti saahiba, mucaanii buna wajjin dhuynee torbaanitti Facebook irratti arkee jechuudha, bakka akka tasaa accidentii makiinaatiin amrii tahan. Miciyoo dubraa takkaattu hafe achitti jechuudha. Guyyaa 3 boodaan akkasitti arkan mucaa kana hedduu walitti dhufne torbaan booda jechuudha. Murti guutoo aboo manuma taaziyaa nageessin jeen, please. Dhaqeetumaan obboleeyyanuma isii, obboleeyyan isaa dhaqee Rabbi isin haa sabbirsiisuun jaa, isa isaa fuudhee nageesse jechuudha Adaamaa keessatti. Egaa amma bubbullee jirra. So Maali, murti guutoon nama gaariidha. Namni jarjaru bazawwee gaariidha because sirf si fura. Si furallee wayillee haballee isaa jennu garuu wanni ni balleessu. Amutti akkam, nagaa fayyaadha. So Ani isa kana hangaan hordoferraa hedduun hordofaa. Kijibas hin beeku, waan qabate irruma du'a gad hin dhiisu immoo. Hanga bakkaan gahu. Like amma namni walitti dhufa addaan baha addunyaa tanarratti jechuudha. Namni akkuma walitti dhufu hin dagatu. Isaan waan san siin gaddaban amma rakkinni jiru. Ta Islaamaati ta kaafiraati jira. Siif galee. Ta Islaamaatu warri sila akkanatti waan fedhe yoo siin jee hin godda. Maaliif nama Rabbitti amanee akkuma keenyatti nama Qur'aanuma keenyatti Muhammad irratti bu'e amane takka. Yoo immoo gartee Masruufa masruufa isa sii baasa moo situ of masruufa? Eka abbaan manaatu masruufa namaa baasa, ምናምን mana kiraa. Moo manni mana kiraati moo Wanni godhaan moo masruufamee maal maal fa'aa sii godhe? Amma dubartiin takka amma gisee yeroo heerumtuu nikaha jira, maharii jira, achiin booda waajiba abbaan manaa haadha manaatii godhu jira. Mee waan kana kana keessatti ishii maal sii godhe? Daabboo matee taaf taaf godha moo waan biraa waan sii godhe jira? Dinnichi kun. Andarraa dhis asli natti hin kaasin gaa, waan namatti hin kaane. Barachuu qaba ree kun, anis barachuu qaba, uummanni illee barachuu qaba. Amma Taabii hin dandeessu. Fakkeenyaaf anam laala, dhaga'i dhaga'i, amma fakkeenyaaf amma haadha manaa qaba, nama bultii qaburraa haadha manaa qaba nama fakkeenyaaf. Inna gaafa nikaa godhu maharii jira, maharii jira, haga humnati yaa'ee masruuf si galami. Amma jinnichi kee kun nikaa na godhate jette, ishi nikeenni kee sun sirrii haa ta'u, sirrii haa ta'u waan ta'e godhate, mahariin inni ittiin nikaa si godhate maa inni haga siyaasoo si masruufuu si masruufuu jira moo haqa jaarsi jaartiin jaarsa irraa qabdu si godhaa jira moo si godhaa hin jiru? Kuni kitaaban barbaachisu, waan inni si godhaa jiru kana kana naa godhaa jira jedhe natti himi. Ayaan isiin maate amma zooro zooro interview na godhu jirta. Amma kana hundaa'uun himu garuu waan silaa ilmoo namarraa eeggamu daran namni waan akkasii waan sirraa goolabume asli. Wallaahi laazim, maqaa rabbiitiin kakadha, namni jiruu isaanii agaree deebi'ee keessaa community Oromoo keessatti as hin deebi'u, dhiifama naa godhe. Maaliif sirra hin goolaba? Amma nuuf amma qubna garii gabatee wanni top irra keessee masruufa, by the way, gaaffii kanaati qofa miti kana gaafate, kalees na gaafata. Masruufa siif kanna, si wajji bulaa, akkamitti hojii raftaa, meeshaan isaa dheerinni isaa hangamii minaaminee kana gaafata. Ta'u gisee daleedan akkamitti daleedan dhaabbannee daleedan an jechuun waan ilmi namaan takayyalle takkaan na gaafatan sa'o haarawaa miti jechuu fedhe 100 deebisee. Garuu wanni sirraa goolabu, fakkeenyaaf an amma deebisaan akkitti sii goolabu, akka wanni itti sira jiruun arabaatii fi jiruun biyya keenyaa takka takkaa miti bara kasii mi'aslee. Takkaa miti. Jarri kunis akkasuma bakka jarri kunis በአጠቃላይ tujjaara jira, miskiina jira, garuu namni jiruu isaanii san agare never hin beekne. Keetuun miskiina moo tujjaara jaarsi? Detail sodaa kenna hin baranna ree, egaa tijaaratte waan nu galchu hin jiru. Ammaa miti. Miskiina moo tujjaara? An ibsetti ani waan maarii naa fides fidee nin garsiisa, an rakkoo takka hin qabu, nin baasa. Warri seenaa kiyya fedhu guyyaa 3 booda qaxxareetiin jira sirriitti. Takkin immoo baatii 3 booda OMN irra yaamameetiin jira, na eeggadha. Akkasi. Wallaahi. Wallahi laazim. Akkamitti? Homaa waan jedhu takka hin qabu. Yaa, akkasii gaariidha. Anaaf yaate amma understand wal goonee jira. Garuu nan tuttuqinaa kan hin jiru kanaaf ila amma Dooktar Asliin sirruma dhufee gaafii gaafatuuf waan baruu fedhu san goolabdeetuma ati xaqxaq gootuma deemte. An kan inni hiraasu jira warra as jalaa mulluc na godhu jiru kan. Ay, sitti haa tolu, bakka eegasii ta'e waan goona. Rabbi si haa qayyachuu, hundaafuu aamin jedhe. Seenaan haadhuun gadhu ishee taate. Ayye ayye, sitti haa tolu. Fixadheera gaafii eeganaa deebisuu didde. Ara. Nagaan bareeddu ta'e. Nagaan ooli kan maal godhare guyyaa sila gaafiin har'an deemu jette. Yaa, hayyaa taate, sitti haa tolu. Okay guys, itti deebina gaafii fi deebii keenya. Gaafii fi deebii keenya itti deebina, maali maqaan isaa?